Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam du'anii jiran kan jedhu khabarri odeeffame Madiinaa keessatti. Hin fiigdi gara dirree lolaa Madiinaa magaalaa Madiinaa keessaa baatee. Ishtaqtu ilaa ikhwaanii jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hagam tokko Rasuula jaalanna? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamtoota obboleeyyan aakhiraa bakka jirtan hundatti nageenya Rabbii isinirra haa jiraatu. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Halaqaa takka dabarseen ture ammaan duratti waa'ee jaalala Rasuulaa aleyhi salaatu wassalaam. Har'aa sanuma irratti waa isinii dabaluun barbaade inshaa Allah. Hagam tokko Rasuula jaalanna? Hagam tokko Rasuula jaalatuuf qophii qabna? Hagam tokko sunna Rasuulaa aleyhi salaatu wassalaam hordofuudhaaf qophii qabna? Hagam tokko salaata ala Rasuul buusaa jirra? Saraahatan dhugaatti mee of laali, of gaafadhu anaa miti. Rasuula hin jaalattaa? Rasuula hin jaalattaa? Mee sahaabonni hagam tokko jaalatan kan jedhu ammaas dabalata wayitan siif ta'uu barbaade. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko taa'anii hin boohanii nuun jedha hadiisni. Hin agartan kutuba sittaa keessatti jecha kana. Hin boohan. Sahaabonni bira jiranii maaliif boochan yaa Rasuulallah jedhanii gaafatanii jennaan ishtaqtu ilaa ikhwaanii jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyyaan yaade, yaada isaaniitu na boochisaa jedhan. Sahaabonni awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuulallah, nuti obboleeyyan keetii mitii? Nuti bar obboleeyyan keeti. Si jaalanna, si waliin jirra, si nassarra, maaltu si boochise jennaan miti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isin sahaaboota kiyya, obboleeyyan kiyya kanan ani yaade, ummata seenaa kiyya dhagahee, osuu nan argin natti amanee, na jaalatee amantii kiyya hordofu ummata saniin yaade jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin keenya sihi yaadan, ana yaadan, kanaaf boohan. Anaa fi sihi takkaa yaada isaaniitiif boonyee beeknaa haqiiqaatti? Takkaa yaa Rasuulallah yaadni keessan na miidha jennee beeknaa? Takkaa yaa Rasuulallah qabruma keessa illee dhufee zayyaruu hawwii qaba jennee beeknaa? Of laalaa hundi keessanuu. Gaafa lola Uhud, lola Uhud jechuun seenaa Islaamaa keessatti lola ummanni Islaamaa nasritti hin argatin keessaa lola tokko. Badri keessatti injifannoo argatan, nasri argatan. Bara sanitti immoo Uhud gaafa dhufe xiqqoo sahaabonni amrii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bakka isaan kaahan irraa bakka san gadhiisuudhaan miidhamaan miidhamni irra gahee ture. Sahaabotarraas Rasuularraas alayhi salaatu wassalaam guyyaan sun guyyaan baay'ee itti miidhamanii nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam du'anii jiran kan jedhu khabarri odeeffame Madiinaa keessatti. Lola Uhud keessatti Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam miidhaan irra gahee irra lubbuunuu keessaa bahee jira jedhama. Jabaadha. Nabiyyiin du'an lola keessatti jechuun nama isaan jaalatuuf amriin jabaadha. Ansaariyyaan takka jecha kana dhageesse. Hin fiigdi gara dirree lolaa Madiinaa magaalaa Madiinaa keessaa baatee. Nama lolarraa deebi'u karaarratti agarti. Maa fucila birasuulillaah jetti sallallahu aleyhi wasallam. Maal tahan nabiyyiin jettee gaafatti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bar abbaan kee du'ee jira jedhaniin. Abbaa kiyya Rabbi haa araaramu. Bar kanan si gaafataa jiru waa'ee nabiyyiiti. Nabiyyiin maal tahan jetti. Hin dabarti bira. Qalbiin tasgabbaahuu hin dandeenye, sabri dhabde. Hin fiigdi kararra, ammaas garuma dirree lolaatti fiigdi. Tokko agarti, ammaas deebitee gaafatti. Maa fu'ila Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallam. Mee maal tahan Rasuulli keenya jetti. Sirritti beektan qissaa kana. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bar obboleessi kee du'ee jira, Rabbi si haa sabbaru jedhanii. Biruma dabarti ammaas. Abbaa dhabdi ilaalaa. Obboleessa dhabdi. Ammaas osoo fiigduu karaa irratti tokko gaafatti. Maal tahan Rasuulli jettee gaafatti. Ammaas jaarsi kee du'ee jira dirree har'aa kana keessatti, lola har'aa kana keessatti jedhaniin. Mee anaa fi sihi osoo waan kana taane maaltu nutti dhaga'ama haqiiqatti? Guyyaa tokko keessatti nama sadi dhabde. Namni sadan kunuu Nama baay'ee barbaachisaadha ilma namaatiif duniyaa tanarratti. Hin dhageenye intalli tun hin sabri dhabde abbaan kiyyaas haa du'u. Jaarsi kiyyaas haa du'u. Obboleessi kiyyaas haa du'u. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal tahan jettee gaafatti. Huwa bikhayr jedhaniin. Womaan taane jiran hin duune. Mee na garsiisaa ijaan jette. Hin agarte adda kabajamaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rasuulallaah jetteen jiraatuu isaanii hubatte. Kullu musiibatin ba'daka jalalun jetteen. Womti dhufe haa dhufu. Musiibaan guutumti ati jiraannaan nan sabbara ani rakkina hin qabu yaa Rasuulallaah jette. Subhaanallah. Abbaa kiyyaas nan sabbara. Obboleessa kiyyarraahis sabri nan argadha. Abbaa manaa kiyyarraas nan sabbara rakkoon hin jiru haa dhumaniiti. Laakiin du'a kee hin dandeenyu yaa Rasuulallah. Miidhama kee hin dandeenyu yaa Rasuulallah. Hamtuun si tuquu hin barbaannu yaa Rasuulallah jetti. Obboleettii tiyya haqiiqatan hamma kana hin jaalattaa? Haga Nasraa Ansaariyaan tun Rasuula alayhi salaatu wassalaam jaalatte. Haga dubartiin tun Rasuula alayhi salaatu wassalaam jaalatte kana hagam tokko jaalatta ati? Rub'ima isiillee jaalattaa? Nisfimallee jaalattaa? Walakkama intala tanaallee takkaa qalbiin si hawwee beekaa? Sahaabiyyaanni Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam gaheen sahaabiyyaataa dubartoota Nabiyyii wajjin alayhi salaatu wassalaam jiraatan haqiiqaa diinal islaamiif gahee guddaa taphatutti turan. Dirree lolaa seenutti turan sayfi qabatanii dubartoonni gaafuma lola Uhud san Ummu Umaaraa jedhamuun kan beekamtu takka jira. Sayfi qabattee dhiira jadduu seentee kuffaara Qureeshii ajjeesutti turte. Rasuularraa deebisaa turte. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam maltafattu yamiinan walaa shimaalan illaa ra'aytuhaa tudaafi'u annii jedhan. Mirga laalu utaaltee asitti narraa dhawarti jedhan. Bitaallee laalu dhuftee asumatti isimaan argaa jedhan. Gaafa sahaabonni akkas dhuman akkas madaahan dubartii takkatu mirgaa bitaa utaalee sayfiin narraa dhawwaa turte jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Miila dhahan, dudda dhahan, eessa dhahan, Ibnu Qam'i kan jedhamu tokko jira. Harka kana dhahee irraa kute. Oduu aadaa Arabaa keessatti dubartii dhahulleen jibbamaa tahuu Rasuula bira gahuuf jecha harka dhahee irraa kute. Umaaraan kunis loluma san keessa jira. Ilmi siidha Rasuula wajjin alayhi salaatu wassalaam. Haadha koo rukutamte jedhee gaafa haadhatti fiigu maal jetteen na dhiisii nan tuqinii da'nii duunaka Rasuulullah. Rasuula si bira jira Rasuula irraa dhawwi ammallee ana na dhiisi anaa kufuuti jetti. Laalaa ijaalala isiin qabdu kana. Kufee na kaasaallee miti kan jedhaa jirtu. Ani haa kufuu Rasuulli hin tuqamin ilma kiyya dhaqii Rasuula irraa ammas dhawwi. Man yuxiiqu maa tuxiiqiina yaa umma Umaaraa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laalanii akkasitti achi utaalti as oolti. Dhiira ofirra irraa deebisaa jirti waan ati dandeessu kana eenyuma dhiira kamtu danda'a har'a musiibaa kana jedhaniin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Bakka kuftee ciiftuu maal jettiin uxiiqu yaa Rasuulallah nan danda'a rakkoon hin jiru. Laakiin boru adaraa dirree qiyaamaatti shafaa'aa keetiin barbaada adaraa yaa Rasuulallah jettiin. Biyya duniyaa tanarratti garuu wanti hundi narra haa gahuuti. Jaalala akkasii qabdi Ummu Umaaraan. Dubartii akkasii qaban Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Nuti hoo hagam tokko jaalanna? Man yuxiiq maa tuxiiqiina. Eenyu danda'a waan ati dandeessi kana? Dubartiin takka dirree lolaa seentee Rasuularraa alayhi salaatu wassalaam aduwwi irraa deebisuun waan salphaa kanaa miti yaa jama'atul khayr. Jaalala akkasiitu jira. Nan dandaha yaa Rasuulallah maal barbaadda? Dirree qiyaamatti shafaa'aa keetan barbaada. Biyya jannataa keessattan si waliin jiraatuu barbaada yaa Rasuulallah. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam lola san keessatti osoo sayfiin sun guutuun irratti bu'u harka kaafatanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam isiis maatii isii guutumatti yaa Rabbi yaa Allah an irraa jaaladheen jira atis naaf jaaladhu jedhaniin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waan akkasiiti kan darbee jiru dirree Uhud keessatti. Jaalala akkasiiti kan darbee jiru saxaaboota waliin. Abuu Dujaanaa beektanii? Abuu Dujaanaa saxaabiin jedhamu lola Uhud keessatti akka qastiin eeboon kuffaara irraa darbatamu akka Rasuula hin tuqne oggaa achii darbatan asirraan dhufee isaan hammata. Gaafa achii darbatamte achiin utaalee akkasitti Jismii isaadhaa kennee Rasuula irraa dhawwuttu ture. Maal jedha warri bakka sanitti argan? Duddi Abuu Dujaanaadhaa dhaddee qoree qabdu fakkaataa jedhan eeboon irratti diramee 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 Rasuulli akka hin tuqamne irraa dhowwuudhaan. Dhaddee beektanii dhaddee kan qoree ofirraa qabdu takka qoree harkiftee deemtu. Akka dhaddeen sun qoree harkifattee deemtutti Abuu Dujaanaan eeboo ofirra harkisaa deemaa ture. Eeboo tokkoo miti, lamaa miti, sadihii miti. Sahmii isaan achirraa darbatan san keessaa. Kun guutuun maalifi kan tahu? Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam akka hin tuqamne. Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam qoreen takka akka isaan tuqxu hin barbaadan. Duddi isaa kun guutuun akka dhaddee sanitti harkifateeti ofirraa deemutti ture. Irraa buqqisutti turan. Kun maaliif tahe yoo naan jettan yaa obboleeyyan kiyya, jaalala sahaabonni Rasuula Rabbiitiif qabanirraa kan ka'eedha. Jaalala akkasii kana gaafa jaalannu Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam, jaalala akkasii kana gaafa agarsiifne Rasuula keenyaf alayhi salaatu wassalaam, hin shakkinaa boru man yuxi'illaaha warrasuul fa'ulaa'ika ma'a nabiyyiin wassiddiiqiina washuhadaa'i wassaalihiina jedhe Rabbiin. Sahaabii tokkoon wahyi kana buuse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu nutis jireenya keenya keessatti Rasuula jaalatuun dirqama nurratti taha yoo kan jannata barbaannu tahe. Rasuula jaalatuudhaaf amrii isaan dabarsan guutumatti hordofuu qabna. Jihaada isaan nuuf dabarsan, jihaada isaan nu garsiisan bahuu qabna diinal islaamiif jennee. Yeroo isaan tuqaman qalbiin nu tuqamuu qabdi. Yeroo Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam maqaan isaanii badu akka waan wanti tokkolleen hin tahaminii tokkotti ilaaluu hin qabnu. Dhukkubsatuu qabna. Keessi nu dhukkubsatuu qaba. Gaafa Rasuulli tuqamu, gaafa diinal islaam tuqamu, gaafa hijaabni tuqamu, gaafa amantii islaamaa irratti namni akka barbaade tarkaanfatuu jalqabu, gaafa amantii islaamaa irratti namni akka barbaade dubbatuu jalqabu keessi keenya nu dhukkubuu qaba. Jaalalli Rasuulaa kanaani kan ibfamu zamana keenya keessatti. Osuu silaa waliin jiraanne, osuu jaalala ixaa sahaabonni argatan arganne hagam bareedaa ture. Har'aas ixaa qabna, har'aas hin barbaanna, garuu amantii keenya irratti jabaatuudhaan, amantiif hojjatuudhaan, diinal islaam keessatti khaaddamuudhaan, waan Rabbiin nurraa jaalatu hojjatuudhaan jaalala Rasuulaaf agarsiisuu qabna nutiis. Umriin baay'ateefii miti. Amata 40, 50, 60, 70 jiraatutti jirra. Mee waan bu'aa qabdu xiqqashuu siidhaa hojjadhu. Mee qalbii kee toshi. Jaaladhu Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Gaaf san Rabbiin sirraa jaalata, yawmal qiyaamaas nabiyyii wajjini si kaasa alayhi salaatu wassalaam. Sa'adii mitii kan bara isliminaa keessa taa'ee gaafa inni du'u Amatuma jaha ture bar islaama keessa, diinal islaam keessa. Malaa'ikaa 70,000tuun isa awwaale. Gaafa awwaala isaa malaa'ikaa 70,000tu samirraa bu'ee gara qabritti isa wajjin deemutti ture jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gaafa inni du'e arshi guddaa kanatuun hurgufame jedhan hazana isaatiif. Amatuma jaha keessatti maal hojjete namtichi kuni? Yaqiina qaba ture. Rasuulaf alayhi salaatu wassalaam ahdi seenaa ture gaafa lola Badrii san. Abshir akka Banii Israa'il Muusaadhaan atii fi Rabbiin kee deemaa lolaa nuti as teenyaa jenne san siin hin jennu. Waan barbaadde maallaqa keenyarraa maallaqa barbaadde fudhu kan barbaadde nuu dhiisi. Kan ati fudhattetuun irra nuuf jaalatamaadha kan jedhaa ture san yaqiina qalbiirraa qabutuun dhugaa qalbii irraa qabutuun jaalala inni rasuulaf qabutuun alayhi salaatu wassalaam sadarkaa kanaan isa gahe. Nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaam jaalatuun darajaa guddaadhan nu gaha. Najaahin nuhi qabnu duniyaa aakhiraa akka nuu tolu yoo barbaanne jaalala rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam akka barbaachisaa tahetti jaalatuu qabna, sunna isaanii hordofuu qabna. Anaas isiniis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama Rasuula alayhi salaatu wassalaam jaalatu Rabbi nu haa taasisu. Jaalala isaanii Rabbi nu haa waffaqu. Yawmal qiyaamaas isaan waliin Rabbi nu haa kaasu. Jazaakumullahu khayr wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.